Sirraan hagar kanaan ila filta malee mee. Utachukua tu basi. Me. Naambita waan ani dhoone wewe bila filter watu wengine hawatoboyo jane garte. Gurraacha cila bita namni hin argu badi. Lambir faala moluu na bankeessa laa. Qonni qubisiila. Duumaarra. Maan nuti hin fedhu. Ati laa moluu namichi sun laa moluu. Ayi kun kana bita kana fuuluu fedhani. Ab moluu. Allah yaa Rabbi kiyya. Abboonni akka namaa. Abboonni akka namaa. Adda. Baga taate akkuma taatu illee taate. Tamiin. Bod sheexaniin du. Amin dandee. Sheexaniin du amiin dandee. Amaan hin tuube. Waan isaan tolchitu ta'e Orimaan nama baga malee ilkeessan keessaa guurra. Deemuu jira deemuu malee onni inni jiru laalu maa. Seera maaliin waanuma dunyaan ollee ni dubbata. Maal jedhu? Baatti. Maal as jirtan? Naguma as jirtani? Baatu gadams. Naguma sis na kota sama jiru dhageenya kana. Maal jechuu? Seedhanii lafaan si qotan uffuu kan qabdu. Kuffaan. Olee jaa waan caqasan. Ayya. Waan chuuni siin jetti. Ayya. Lafe foon lafe irra si fuuti jira amaaniti. Har'a lafe. Waan tokkotti hin ta'a. Exactly. Waan si jedha Asi dhuwatte illee akkan lafee illee nan bibine. Bareeda ittiin Si dhuwatte laala mukaan. Ila Mukaan si tokkummaa dhuwatte. jaaltoti jira. Gaarii ta'e. Ila gaarii maan qabdi jetti gaarii sibiila udduu jiru sun. Gaara sun gommaatti hin qayyarte tabbatti cabxeeni. Allaaniin badee bita. Ila ilsumaatti akkasuma haala Isin dheeraa sin ta'e. jedhe nu dhagaye. Iyyo ana faarmisii irra dhagaayye. Afaan isii akkam daafanaa waan namtu si geessu yoo ati fe'e. Rabbu maal lakkisa lakkisa. Daafanaa dhalachuun malee dhalatallee guddachuun malee. Lakka rabbu maal lakkifadha. Rabbi maal lakkifate been harka harkaan Marabbi lakkifte. Marabbi lakkifte. Namsi Isin maal sin lakkifatin rabbi? Marabbi sin lakkifatin. Ati nama. Ayyee. Nagatayu. Waan isin qareetti hin beektan. Lakkifte. Anta gari wal jala jedhe badi. Bu'i bu'i dhiyen gabbuu lafa gabbuu tan beektan. Himbe. Wanni tokko Badin isin bee. beektin jirte waan tokko bitachuu hin dandeette. Qayyii qabeet qayyii isii qundiyetti. Ila shunum tokkotti taa qayyisee kun Ammallee ilaali. isin dhiirsi ilaala. Qundhi illee ta warra qosi baabbu. Ado ta warra dublikitaati illee wal. Exactly. Odoo warra dubluqitaate illee ta'uu baabbu. Ta qosi baabbu. Iyyo ana kan inni gaafadha Maal lakkisa. isiin jetti? Ayya. Namichi kakkee namichi namichi cufirna dheen dabsu namichi kakkeetiyetti. Na. Waan isin itti booshe odoo dhaabuun dhaabanuu Baati dhiiroo dhagaa. Ammallee asee dhiirsi maani qabdeet ka qayyi ittiin bin marashi ittiin binne wanni isin tume qundeet. Qundhi taata qundhi dubluqillee taatan gomtu qundhi Ila warra qosi jaartumaa baabbu. takka kanaaf lakkisa yeen Ta qosi gaafadha. baabbu ola. Inni gaafadha yaanisi. Ati irra makkan badi. Isin ija goota mita. Ayya, Ila bee baftaan warra dubluqillee dhugatanii. hamu kudduun nam xirbeen mala laftan dhuftan kudduus jedhani. Imagine. Warra dubluqi mala alaboo tokko tokko haonna sibiila. Emela. Dhageette. Ati ammoo daafantu beemmi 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 akka baantu beemmi garsiisi. Baatee tiyya namnaamin tu na. Iyyo waan dhugate. Nun kiyyibni Iyyo beemu kaa. lakkisan gaafadha. Afaan kiyyaan gaafadha irra dhagama. Kaaraan baane. Kijjibiin baan. Wakana. Yoo ati feete. Been gaafadha. Ati qarachu waa isin mata isii akkan qabee gingilchaa itti wanni ni. Baati dhiiroo dhagaa. Iyyo seera gaafadha yeen dubbii kana akkanatti. Ammaa tan deem. Maan deemta deemta. Nanti shitu wet. Ila jaarsa. Na jedhee waan Jaarsa bitaa. Odoo rekoodinaa. Ati rikoordi badi. Iyyo lakkisan deeme gaafadha. Waan kana kanaa tokko afaan isii irra dhagaayyee. Ayyee. Been gaafadha. In gaafadha. Been gaffi dafee been gaffi. Sodaa Isaan akkasii. garsiisa. Been gaffi. Isi deemte laa chaafu aarana. Nu qarda nu Wal nyaachee. Akkas qarbeetu isiitu isiitu dhugu Chaafu dhara ilaala. Laala. In fuuta qari fuudhamte. Fuudhamte baadii. Bakti aarana. Bakti haaraan asheenti tarii bakti haaraan armaan bee. Baan beet fulum cufat. Mira malee fulumitti dhiita taraf. Ixaan kajo bakki godhatte. Ilmi ofii tokko hin qabdu. Ati sun dhiisi. Ammallee bishaan hin dhiqatadha. Inni qabdu. Ajaa'ibsi sun birteetta kan badabboo adogosteetteo. Asuna dabsite. Adosteetteo. Irra namne tokkollee dibatu. Ayi hin deemeeni. Ila obboleessisii beekta haa ija kamaa yoo kamaa isii gara waaqa wayyaa iiddi hin bitaniif guyyaa dheengaa daallana kadhateeni. Ati obboleessi sun qofaa wayyaa bitaniif yoo. Hin cabxa qarasiin jirti. Daraari biyya koo bakkuma koo taate bakka dhaloota koo. Nama dinqisiisa nama dinqisiisa. Samee. Chuun garte. Anammoo waan an jedhe yoo obboleessi. Obboleessi irratti Namichi na fuudhe faamiliitii mizimaan na fuudhe. Akkas. Sheedhaan jirtu warri kan beekta guyyaa cufna soddoowwan namtu soddoowwan si bira galcha. Akkas. Soddoowwan leeffaa dhuftee galchan. Soddowwan namni dhibsatu. Ijoo ijoo dhibsatan. Adda kaysee sun faha bututtu ittiin bin. Guyyaa iddii mucaa waan naqati. Gadamsi gaddeema ta'e dubna sitti hima beekna. Addunyaa san gartee burkii nyaatina jedhu karaan garaan nama ratti. Akkas. Baadiin talchuu kooto duusirraa. Kooshuun deembadi. Akama qofi hin qabdu. Koo koo koo. Fayyama. Isiin oduu tolee tokko hin qabdu. Koottaa isitti bila. Waan hin Arra hin jirta qara. Maal feegan sun waan dhugaa odeessina. Jinga wayii feetan booga weewe. Shawwal waan isin siin jette. Shawwal amma jaaltumti taani. Jaalta qophaa qubee. Jaaltuma. Silaata waan waan nan dhageette iyyuu baqatte. Gadi waan isin siin jette dhageette. Walti nuun naqina. Ah nu walti nattu. As nu gartu bonu dhagee. Fagoo waliin baane. Fagoo waliin baatanii. Amma yaayii fagoo wal citaa tan. Fir fakkeessee dhadhaa. Dhadhaa waya balleesse. Dhadhaa waya balleesse. Kees kees qaxurreen bineensaa jedhan. Kees kees qaxurreen bineensa baay'ee. Qaxurreen laallamu malee nyaatu malee kees kees bineensa. Abba gaarii. Nu amma sitti. Gaarii gadadheeni. Hin dhageettayyuu. Istoorii sirraa jira. Istoorii sirraa jira. Addunyaa burkii nyaatina karaa maan jedhe. Garaan nama maratti jedhe. Nyaatina maratti jedhe. Waan baatti siin jedhe dhageette. Buqqeenni kan keessu faamilii pilaaningii. Akkas. Suni yoo. Baatummaa. Baatummaa. Maali beek? Faamilii pilaaningii keewwatte. Maarre. Sagan shanii. Exactly. Nu beenna. Nu maleekaa. Maleekaa miti akkasii. Maleekaa miti nu. Isiin nutti mee suni. Ammallee haati dhiirsa waanum jibbitu. Haati dhiirsa waanum jibbitu. Ishee qabdi. Dhugummaan si'a beektu nu goggodhu. Baattum jaalta. Ana an kitaaba natti keessatti. Nun kiyyimna ammaan tan fida ammaan tan sii dhoomna. Waan sun qofa. Alla sun qofa. Sun qofa. Bareeda gaafadhu. Waya waya dhiqatte itti qarman isii tiiteetti itti baha. Tiiteetti itti baha waan isiin ta'e. Soofan isii kittiyyaan eegee harma caaccofte. Achiin baatee. Guyyaa dheengaddaa yoo wanni mul'atu. Hin dhageettayyuu kitiyyaa kitiyyaa qabdi. Dhugaa dubbattee jirtu isiitte. Bareeda. Takka qayyuuf jala hin qabneet waan qayyaa. Waan tokko waan akkasiitu hin qabde. Marashiin tattee ajaa'arma kan nam surri nam buqqifti. Waan isin siin jettu wanni ati ni qaban ofi jeessituun fuulii maal jette? Kiriimatti itti hammaate. Kiriimatti itti hammaate fuulii dhodhosee. Fuulii dhodhosee akkan Finniisii taate. akkan gaggaa'e kan itti finniisii fuula. Isin waan akkasii naanii. Nu malee ka wanni agalfadhe. Nu malee ka. Iyyoo mishi wanni keewwatte. Wanni ganna Numaan bee numaan malee kanu. Nu malee kanuti. Sanaaftu ishee siin jedhe. Nu silaaftuu waan namni hin jedhin. Namaan hin jedhu. Maanta nuun gara rabbi sodaa waaqa sodaanna nu. Eegis guyyaa sadii akka numti barbaanne. Onana an daa'imu wanni tolfadhe daa'imu gubbifadhe. Sun keessatti ati jilkiyya jilkiyya. Namni nu hagam qar saddeet moo sagal lamee cuutuu bara. Nu callaa. Shureen faa ciftaa jira. Shuree gaafadhe. Galmoo gaafadhe. Galmoo gaafadhe agarta. Namni takkinam. Namni dhageetaa shooba tafarraa jiraachuu ta'a. Itti him cufa. Yaa waa sun irraa malee malee ani yaa waa sun irraa arif ammoo afaan baatti irraa dhagaadha. Eenyuun taan hin gaggabne. Eenyuun taan hin gaggabne. Eenyu. Niitiin taan gisa siin akka ila warraa kan waliin jedha. Jaaltu si yaayuu dhedheedha achitti namni waliin dheenne. Namni achuma Namni achumatti jaalawwan walan qattayyuu eegum warri. Chuuni. Abboo caal. Nama dheedhaadha. Nama dheedhaadha. Badhaatu badhaqqeetu waan maal isin dhageette. Ana achi baqadhaa itti. Eegi namni gara akkas waliin jedhe. Itti gooddanya si aanna. Aanna laqatti. Wasi kafir. Ayya shuka ya sin tarda. Isin taate. Achi rabai. Achi rabai. Shuka ya sin tarda. Fagoo baqadhe. Aanna badhaatu sin akkuma keessan kan amma wallagatan. Akkasuma. Nami. Naani naani. Ayya. Lafa soda. Rekoodinoo. Badin dee simuu dhaameeni. Simuu dhaamayya qaabadhe simuun ti dhaamtu. Ataar jilaa taksiyaamu dhabe. Intal beejjil sun keessatti laal halqii falqullaayin gur qabate waan isin. Intal lamiin wal dagatee dhageetta. Isi Obboleeyyan wal balleessa. Nama dheedhaadha. Nama eegi baatteen geette chuuni na. Wal sinaqu waliin wal nyaata. Amma lama sin akka dan dhaganne. Ati soofa bitatte nana. Soofa bitatu. Soofa ati qub qabda akkasii soofa cheenjatti. Narra kophatte. Cheenchatta dubbisiin Narra cheenchatta. kophatte. Beeka ammoo. Cheenchatti Amma baatee waa sin Akkasuma. ayyaa sun namni dhufee si jedhani. Ammoo rabbi wasataati. Qabrigeen hin qotamtuuf sun na gaafa. Eessa qotamteef intala waraananii ditti. Waan ayya bitta waan. Ammallee waan isin jettu waan isin jettu ana garooba isi dhiirsa lammeessoo qabayyu. Lammeessa moo sadeessoo? Iyyoo iyyoo lammeessoo. Waan isiin itti. Uma ta'uus hin jirru ayee. Iyya waan isiin itti. Ana garooba. Ana garooba koroosa fuudhanii isii dubra mucheelum tokko akka kan ispikaan odoo sirbuu jiru dhaameetti. Waan isiin itti. Oroosisii Waan xiqqoo tokko muchaala kan nyaanne. Reelleen gobloleet taqalan. Exactly leen goblola. Wanni kaan qabdetti waan qabde. Bariile. Birriille. Birreelle. Birreelle Wayne si waan yeloota reeqo baatee uqo saayya qalan uqo saayya. Uqo saayya qalatteedha. Ee waan an akkas tolchanii jedhani. Spikaan odoo sirbuu jiru lukkuuleen shayitee. Lukkuun laal nam jira beekta wanni tuttu inni Ispikaalleen odoo nam dhugatu. odoo sirbuu jiru shubbadee dhaame ana garoo barna fuudhanii roosa. Sawaayee lakkana deemee waa sun si gaafata. Beeni takitu wallaahi. Been gaafadhu. Yoo isiin Muk jedhee muk itti ciriyyuu. awwaal kee baddanaan gogi. Sawa. Ayyoo atiin hin jedhin gartee laal laal muka kun kanumaayyuu itti na fanniste. Itti fanni dhagas. Rabbiin waaqa. Waliin gaantaffiin kutakka lamaa walirra fuuneeni. War lamaa yaa walirra fuune. Warri akka namnu nama ta'u. Akkanu. Akka namnu nu jeetan. Beektaa bara akkas ataa tan hojjaa deemte namni dhibiin na dara. Namni Akkas. anaa tan hojjaa tarma deemte namni dhibiin godhuuf namni addunyaan tan maaliif fidan. Mucaa kadhattu naan jettu nana. Alkan kana Bucheele siitu kadhatanirree sunu kadhatan. alhamdulillah alkan kana jireenya. Intalaan edana. Qaar oomjan kee bul rabbu mabbi. Akkas. Alhamdulillah. Rabbi sii galata. Rabbi waaqee guddaan galati. Galati isaa ga'uuti. Halkan kanayyuu. Deebii akkam. Argamaa jettisaa. Akkas abboo. Harsiirraan gabuunee kootu baalee gallaa soofumarii boqonnee miidhaga saalaalla hangafti orooboon burqitee boronaa aadaaf seenaa keenya achirraa barannaa seera abbaa gadaa kan ittiin bulanii araarummaa dhabuu fageenya naqanii. Baatu bareeda. Faanta deemtuun. Waaqni wanti sun na kenne. Haalleen sun kun. Yaa walitti gabbaanee eegduu billaan. Waan kanaayyuu. Laa ilaaha. Kiswahiliin akkamidha? Mee dubbadhu. Akkamidha? Ana boksi. Thank you. Wayyo. Musichana waan. Reefu tan ka sokkoo galuu jiru. Sootiif bareeda akkas ta'a. Sinni sidhaan na beekdeema. Jaaltan tante baattini guyyaa ani ni gubbisa. Yaa wal dhagaa jabanne. Alla yaa wal. Akkasuma akkasuma. Shugguti. Wanni warra siin hin dhedhin iyyuu hin jirtu siyyuu. Wanni warra siin hin dhedhin hin jirtu. Wanni warra hin dubbatin hin jirtu. Wanni warra natti hin himin hin jirtu bitta bati jaal. Ani dhugeeffadha afaan kiyyaan gaafadha afaan kiyyaan irra dhagaa. Batu bareeda nu lafa tafoo. Lafa Yoo mammoo. Maanta lafa naan bisa fuula hin beeku. Nanni ni Ati hin beekta? Naa. Ani hin beeku. Eessa hin beeknu? Anaa si waltu na qofadha anaa si waltu kubu fadhan. Jaaltu na koomnaas. Akka yasareen nu nyaataat furdoollee badan gana du'a. Eenyu ati neeta. Allaan Been itti dhaabaa dhangala'aa dhiira Hojjaa hootti hin gaafanne. Allaan furdoo bittaatiin goomta. Alla yaa dhufan isi deemta. Mata waliin nu dhaafadhanii fakkaata mala wanni akkasii tokko hin jirtu wanni akkasii wanni akkasii hin jirtu hin jirtu bati jaalta Garuu kiyya. jabaadha yaa mala harki kan tokkochi kun gam tokko. Oduu amma sanaatu iyyuu yaa dadhabnee iyyuu yaa dadhabne oduu amma sana kunoo hasa ta'an kanaan gartaa iyyuu. Gaafadhu kunoo Reefu maal naanettan? Eessaan nu beektu? lamaan naanetta namoota lamaan naanetta Seen kunoo. lamaan naanetta shunaan akkan taate akkasiin jette akkasiin jette sujuu qaayya. Bittaatiin nyaatan miilaan baqatan gaariin baqatan edda Kunni namatti siin jette bitta shunaan. Intala eessaan na beektu? Ilmaan sana hin beektan. Masaa tokko yoo baate sooti kan isa Beekar beer rabbi si gaafata. Qabriin hin qabamtuuf qabriin hin qabamtuuf. Baatti aamtee gorsiti malee iyyee. Nooma isaan kophee Isiin dubraa hafuudhani orooski kagaroobatti ergooma. Yoom ilumaa kaanii baqatan malee ilmaan tan. Isin talas nafa eessan na beet rab sodaadhi yoom takkilti ta'e wal garte. Amooyyee Yaa Rabbi. Awaanu Haati jeemtufi. Bar gurbaa Jarri dhuguma warri kana oduu beeka kanuma. deematu deemtee marmocha feet. Awwaan tokko Arrabbiitti sanii maddaa. Adnaama daamti qahalma siyaasa barsiisa. Daamti qalguddaa. Waan tokko naan hin jedhu. Tafoota yoo qabane fulaan tokko fulaan tokko warri gargar bahee hin jirtu. Annagaa qaba. Annagaa qaba. Iyya lakka asiin qabjaa. Achi naa qaba. Wal dhabsiisanii bakka taane. Ammoo Ayyoome isa muraasa namaa siin himan ammoo rabbii siin himan. Lakka rabbu maal lakkimna rabbu maal lakkimna lakka jaaltate iyya lakka rabbu maal Birnaa gabareedha. Reefu dallanetti sama. Sabbe. Lak rabbu maal lakkimne yaanatan. Arabbeetti san dhiisine iyya. Maal nu Arabbeetti san Deema nu dhiisine. bayaa. Lakkisaach warri baadiyyaa kas ciisa nam nyaata. Amiyyuu hin qaban uyyuu. Ayyoome dhufuu bareeda. Dhufa Jenne. dubbadha. Hin jenne maatti nun gahe. Karaa nu baana yoo duun hin baanu. Yoo maatti nun gahe qarnu waan akkasi beenna. Astaghfirullah yaa Rabbi yaa waraabam nutti hin murin. Wallaa warratti hin jedhin. Waa'eedha. Waan tokko hin jedhin rabbiin na arga. Rabbiin naf numaan hin gahe. Abbaan nama sana warri illee wal dhaanaa gammanneen isaan nagaan bulle. Ee been nagaan bulla. Eedanayyuu bee shukkaarramna. Hin deemu bee. Ayyi ayyi. Bee wakkalla haarana. Kaa gar eegi Itoophiyaa dubluqi baananii dhufe Kiswahili jaamboo hin beeku. Ganshan harma keettaa'e. Jaamboo muunguu hin beeku Kiswahili. Atu been akka maan nadheen biyya mataanii been atu akka dhiba jirta akka dhiba. Akka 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 dhiba jirtu musaata feeta.